Nyaattee dhufte. Waree baay'iftaa. Dhugaan sitti mana iddoo gaafa garachi baachuu jalqabde waxiin kamtu bunni illee itti mi'aawdeera dhugaa rabbi. Beekaa nama diddeetta beekaa. Makinaa ta'a. Jara na caqacee yoo nyaatte itti ta'e nyaadheera baqanan dadhabsiise an akkasuu dadhabaan jira. Ho'i Waan biraa mixmixaa ofirraa fidi mika. Maalin godha mixmixa immoo? Kai. Nuuta fidi. Wushi yaa rabbi. Bukkeenaa godhi. Ani waan meeqan dadhaba. Nyaattee tatta'i. Mixmixaa na nyaa waxii keenya. Magee. Waan meeqan danda'a abboo kana keessa. Eh? Haatti godha jechuun achi. Maali dhadhaa isaa isaan fida? Eh? Tsoomii dabar hin barree. Dhadhaatti godha jechuun intina ishee dhadhaatti godha. Dafi dafi waan nyaatamu fidi dafi. Dhiqadhee harka wayina jalaa qorte. Sa'aatii 9 ta'e ikko. Misaan nyaata taate nyaatin sa'aatii 9. Harka akka itti nan buusifamne fedheen bara. Akkasii. Sardamtee qabxee malee garuu. Dafi. Ho'i maalidha bageetaas. Qullaa deemu ka'aan jira ishee. Maa maa si dhoore mana kee keessa jirtu qullaa deemi. Mana keessa amma gaaf tokko tokko qullaan deema dhugaa. Eenyuun na arga balballi cufaa maskootiin cufaa. Who are you? Jettee ati immoo yoo ilaalte maal rakkoo qaba jira. Ati immoo ilaalte miti silaa'u gaafa waa gootu ilaaltee beekte garuu jira ija keeti. Camala camtaa jechuudha. Oduu irratti buuse. Ulfa akkanuma dubbatti jira yeroo baay'ee waan argatte argatti. Si goggodhi si fide ishee. Dinnicha aan. No. Dinnicha miti. Bishaan si fida jee calla itti nan. Nyaattu ati? Nan dhufa qofa. Bishaan fidu. Boosetti ta'uun kee kanaan beekama. Eh? Otomaan qopheesseen dafii qaddu minaaminaan jette. Akkanuma qaba. Nu akkasumadhaan jedhe bara. Akkasii. Eesh. Uy. Yaa Rabbi. Yaada kanatti si boqoleessinu maqaa tokkicha ilma keetti Yesuus Kiristoos. Ameen. Maali kun immoo maal nama cannaqa? Garatti Laaftus hin ga'u. jira. Ati akka barbaaddetti Amma oduun barbaadu nyaachaan barbaada kan akka Ati akka barbaaddetti teesse yeroo akkasii ani garuu rakkadhe gala. Kanuma keessa natti ho'a garuu malee. Oduun natti hin baasin nyaata nyaachuun barbaadan. Ani nyaadheera bara. Nyaadheera? Nyaata. Sila ammayyuu otoo nyaatiin gahaa jettee yaaddaati. Dinnicha godhe jiru. Sa'aatii meeqa beektamu sagalidha bara. Nama qallaatti hin ho'u hin jenne jira maalidha garuu akkas kan natti ho'u na. Maal baay'ee dhawaati immoo? Waxii waxeedha kan maal maal jedha. Maam camca argin jiru waxiin. Darabaakki Maal darabaakki? Waxuma duraaniitidha bar. Waxuma duraaniiti jechuun. Cuuphaa akkuma waxuma duraan nyaatamudha kan haaraadha moo kun? Bishaan bishaan. Isa kamtu bishaan bishaan jedha qoy. Ha? Asii gadi immoo asii ol danfistee Nyaattee oftee miti. nyaattee oftee jechuun maal jechuudha? Sa'aatii 9 dha nyaachuu dandeessa kan. Asii ol immoo asii gadi danfistee waxii kana. Asii gadi kamidha asii ol moo asii gadi isaatu sirriidha qoy. Waxiin akkamitti danfa? Asii ol moo asii gadi danfa? Asii ol danfa. Eh? Asii ol. Kun garuu mi'aawa asii gadi danfa. Hin qalladeen jira. Qaladiin maali? Nyaattee ta'uu ta'e nyaadheeraa Ati bakka. Akkam? Maana nyaadhama misaara mana mana itti soja. Yeroo garaa namaa quufachuudha. Quufanii waan mi'aawu namatti hin tolu. Quufaadha waan ta'eef beela'aa yoo ta'e garuu ushuma bishaan laashee itti mi'ooftee nyaatti. Ati garuu nyaatteetta nyaattee dhufte. Waree baay'iftaa? Dhugaan sitti mana iddoo gaafa garachi baachuu jalqabde waxiin kamtu bunni illee itti mi'aawdeera dhugaa rabbi. Qaatee nama diddeetta qaate. Makiinaa taboota asii gadi hojjetta buna isaa asii gadi danfista waxii isaa asii gadi danfista. Yoomi kaasi jira ijaa hamma kana Kun zayitii hundumaa qaba barbaree qaba mixmixa qaba waan hunda qaba garuu asii gadi danfe mi'aawu gatii maal qaba. Ijaa hamma kana guutuu moo Dhadhaas itti goota dhadhaas qaba kun hin calaqqisa maqaa. Maal ta'eere? Garuu mi'aawu bukoo bukoodha. Geetaas bukoo bukoo. Ani garaatti baachuuf kana wanti walitti fideera jira. Yaada keettiin isaan qabsiisteetta. Akkam? Hojii Eh? isatti qabsiiste. Maal jechuudha? Naa galaan jiru bara. Bakka natti hin dubbatu waan hin barbaadne hojjedha barbaadne nyaata hojii godha. Silaa hojjechuun koo hin oolle maal jechuudha? Silaa deemee shunkurtii gochuun koo hin oolle maal gochuun maal maal gochuun koo hin oolle? Eh? Maal hin oolle dhoo akkamitti akkas taa'u qoy? Eh? Maal jechuu barbaadeera jira? Maachuu barbaadde maal? Moo waan ta'e moo barte laata? Akkam? Bakka dhiironni yeroo akkas akkasii waan isaan baranis jira bara ala deemanii. Maal fa'a? Waan ta'e akka yeroo niitiin mana keessaa xinnoo amala dhabdee uff jettu maal jettu akka amma ni ta'aa jiru kana yeroo taatu dhiironnis waan ta'e hin baru. Ala Haadha barumsi hin jiru. Bakka iddoo ta'e deemu dubartii fa'aa bira deemu achi waan arge qamaas qamasu Dubartii bira deemu. Isa booda yeroo mana dhufan immoo ishee manaatiin isuma mi'aa hin mi'aa bishaantu qallate fa'aa sababa Dubartii barbaadu. bira deemuuf kanaaf dubartii bira deemuu maal toorti? Maarree midhaan akkamittiin ija amma kana guutuu keessatti mi'aa nyaatte ree? Ati nama akkasiitii ree guyyaa tokko yoo mi'aawu baateyyuu nama hin nyaannedha baratti. Asii gad danfista. Ashar bashar gooteen akka hin taane nyaare. Har'a keessumaa baay'ee natti mi'aawu har'a. Anatu dadhabe jechuudha ka. Dadhabdeetta. Hojjechuun dadhabe moo nan wallaale? Sannafe sunfinna mataa keessa guute. Na sanafe. Maal ta'e nyaadheera yoo itti bakka yoo nyaadheera nyaadheen dhufee yoo itti akkoo rakkoo hin qabu bara. Okay. Erga nyaattee maa rakkoo hin qabu namni magaala keessa oolu akka itti nyaatu hin beekamu. Nama faana nyaachuu danda'a bakka haala ta'e nyaachuu danda'a. Itti nyaatu hin beekamu? Ee namni Suguutiin ilaalta. Anuma nyaadheera bara. Quufeera malee waan mi'aawu dide miti. Ati garuu amala dhabaarta malee. Ndoomu yeroo ati midhaan kana nyaachuu ni jembare kan inni mi'aawu. Animmaa nyaadhee misaa bara. Omeski waan waan inni godhu. Maal Wanni tokko jijjiirama hin qabu dhugaa waaqa asii jira. gad danfe asii gad danfe hin jiru waxiin kun sitti himu ofiisaa afaan kee keessatti. Jiran cagaca yoo nyaatte itti ta'e nyaadheera baqanaan dadhabsiise an akkasuu dadhabaan jira. Waan biraa mixmixa fidi mika. Maalin godha mixmixa immoo? Kai. Nuta fidi. Wushi yaa rabbi. Bukkeenaa godhu. Ani waan meeqan dadhaba. Nyaattee tatta'i mixmixaa na nyaa waxii keenya. Magee. Waan meeqan danda'a abboo kan keessa. Haatti godha jechuun achi. Maali dhadhaasaa isaan fida? Eh? Tsoomiidha bar hin barree. Dhadhaatti godha jechuun intina ishee dhadhaatti godha. Yaa Rabbi araara kee buusi. Dhirsi amala dhabee ulfi amala na dhabsiise ani eessaan deema ka'e. Kottu mixmixa kanarraa fi waxii kanarraa wal bukkee qabeensi gosa. Bukkee fixa. Maalidha kun? Shiroo keeti kaa. Maal maal sitti dhaga'ama? Uma Homaa. Waan nama dhibee nama dhibne keessaa jechuudha. Eh? Eh? Tafsii dabalu? Nagaa. Waan nama dhibee nama dhibne keessaa jechuudha. Eh? Iji eega. Piraankii taateetta. Naa dhagaa yaa rabaa yaa fira. Amma mimmixa fichiisutti ga'eera naa dhagaa. Naa ilaaltaniitu miti. Homaa garuu jaartii ilaala akkatti nama kabajuu ilaala. Homa ishee kana piraankii kanaaf jedhee kana. Kaameeraa sirreeffatte garuu jira. Kaameeraan sirree sirraa baate waraabamte. Sin ilaala. Kun amma piraankii guutaa ruubii piraankii hin ta'u ishii. Dhugaa piraankii sitti ruubii piraankii. Xarmusii jalaan argiteetta kaameeraa. Katti mimmixa gochiisa naa ilaala. Mi'aawu jedhe. Hin kofalta ilaala jaartiin immoo dulloomte. Dulloomte. Qoy narraa qabii kaameeraa akkas booltii natti hin godhini.